Ameen. Ameen. Guyyichi guyyaa du'aa ka'uu miti. Fuula kana dura dhalachuu isaa jira. Garuu waan keessa guutee jiru. Dhalachuu isaas immoo waaqayyo jira. Dhalachuu kee jireenya waaqayyoos qaba. Garuu waan keessa namaa guutee waan waaqayyo keessa namaa taa'ee jiru. Dhagaanis galagalee dhaame. Yesuusis du'aa ta'ee dhaame. Awwaalis du'aa ta'ee dhaame. Dhagaanis galagalee Yesuusis du'aa ta'ee awwaalis du'aa ta'ee dhagaanis galagalee Yesuusis du'aa ta'ee awwaalis du'aa ta'ee dhagaanis galagalee Yesuusis du'aa ta'ee awwaalis du'aa ta'ee isa jiraata warra du'an keessa maaliif barbaaddu innoo ta'eera innoo ta'eera innoo ta'eera isa jiraata warra du'an keessa maaliif barbaaddu innoo ta'eera innoo ta'eera innoo ta'eera awwaalin dandeenyaan gugurtummaa isaa du'is gadi hin qabne innoo ta'eera innoo ta'eera innoo ta'eera arfiidhu waata see jireenya nuuf labsee innoo ta'eera innoo ta'eera innoo ta'eera innoo ta'eera isa jiraata warra du'an keessa maaliif barbaaddu innoo ta'eera innoo ta'eera innoo ta'eera innoo ta'eera awwaalin dandeenya aangoo gurtummaa isaa du'is gadi hin qabne innoo ta'eera innoo ta'eera arfiidhu waata see jireenya nuuf labsee innoo ta'eera innoo ta'eera innoo ta'eera mo'ichi darbeera mo'icha gameera innoo ta'eera innoo ta'eera innoo ta'eera Abbaadhaan sammuu hin seetu tokkicha ilma sammuu kennitu dhaaltu mootummaan taasise milkarganneerra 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 Abbaadhaan sammuu hin seetu tokkicha ilma sammuu kennitu dhaaltu mootummaan taasise milkarganneerra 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 keenyatti dhumaa tasaase warra dubbuu tokkotaase ilma duusi baase yasoo milkarganneerra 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 Masadu bisgadi kamne inno kaera inno kaera inno kaera arfidu ana sedrena nublase inno kaera inno kaera inno kaera oi tidarbera mo ikagavera inno kaera inno kaera inno kaera Kanatti waa keessa malee waan nama eegoo faamiti Eeguukoodhaan eegamatu isa madaalu agamuuti mormii lamaan darbite Gurbaan eebbaatu natti gadi lakkii bakka saanamu Qabeenya addunyaa guutummaani amma Yesuusiin dhagahu gara nama gahe Jaalladhee waa keessa malee Jaalladhee waa keessa malee waan nama eegoo faamiti Eeguukoodhaan komatu isa madaalu agamuuti mormii lamaan darbite Burkaan eebbaatu natti gahe lakkii bakka saanamu Qabeenya addunyaa guutummaani amma Yesuusiin dhagahu Bakka Yesuusiin utaari Mijatee dooni jechuudha atee ani kabbane Yesu ata sababii koomara qilleensa boona adee danda'ee dhugaa mijatee
Tuba ate ani kapane esuko asata ube obara kille sakola ale dande inuka imuni subonguna yesus ko tarume imuni subonguna yesus ko taruma Jalate wake sale, wana gode kokare, wetu kolare komatu, isa madalu hagabone, borbila pandarbe, burkane paguna tigayu, laki bakasana ko, abinya dunya guduman, amma Yesusi nami fayadi, mijate, sabi tuba ate, ani kapane esuko, asasa bobe, obara, iti saba, kille sakola ale, mijate, sabi tuba ate, ani kapane esuko, asasa bobe, obara, kille sakola ale, dande inuka, imuni subanguna, Yesus ko tarume. Imuni subanguna, Yesus ko tarume. Sipan kabahu ganata, sipan kabahu ganata, sipan kabahu ganata, sipani, sipan kabahu ganata, sipan kabahu ganata, sipan kabahu ganata. Amasu itu dijupo, amasu itu dijupo, luput kosi. Amasu Mereka kita oleh tubuh newan ayo dino kita ada kana berada di sana. Ini dia tidak orang berbicara. Atau ega kesuma bayi energajra. Meke sumon nirojar kabah nujuwa kefacula video kana jitan. Warri wa mamtanisi warri akata gara-gara din wali wa kefacula lafa kana jitan. Jijira hojina ta'u firadu pisuna ta'u yookaan immoo walgahii adda addaa dhuftanii ta'uun waliin waaqeffachuudhaaf lafa kana kan jirtan harka keessanii na agarsiiftu. Harka baay'een argaa jira. Mee akkamittiin simannu jara kana amantoonni? Inni hafe hin caaleedha. Ni dura koo jiru hin caaleedha. Akka itti isin as geessan akka itti as ga'ee tarii namni beekuu dhiisuu danda'a. Aneef Waaqayyo beekna kaatatti as ga'e isinis akkuma kana. Kanaaf iyyuu as keenyee dhaabbannu abdiin jira. Inni hafe hin caala. Maqaan Waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Isa darbituu odeessuu duuba koolaalee inni na duraan moodachaan sanarra caale jennee waaqessina Waaqayyoon. Isa darbituu odeessuu duuba koolaalee inni na duraan moodachaan sanarra caale. Ameen. Hallelujah. Dura keessanitti ilaalaa waan gaarii yaada gaarii isa Waaqayyo isinii qabu sana. Kanaaf waaqessina Waaqayyo. Isa darbituu odeessuu duuba koolaalee inni na duraan moodachaan sanarra caale. Hunda keessaa dhibaa jaalala keetu kanaaf ani jitee sitti hafee naaf jaalasitu. Hunda keessaa dhibaa jaalala keetu kanaaf ani jitee sitti hafee naaf jaalasitu. Injaalaa inni. Yaada Waaqayyo keessa taa'anii waaqessina Waaqayyo.
Sudumakonale, Nina Duramodecha, Sanarajale, Sadala Petuna de Sudumakonale, Nina Duramodecha, Sanarajale, Unda Kisani Bamchala Ketu, Afane Jete Sita Femi Napta Situ, Unda Kisani Bamchala Ketu, Afane Jete Sita Femi Napta Situ, Isadar Petuna de Sudumakonale, Nina Duramodecha, Sadar, Bebe, Isadar Petuna de Sudumakonale, Nina Duramodecha, Sanaraja, Nunda Keshana Bamchala Ketu, Afani Jete Sita Femi Napta Situ, Nunda Keshana Bamchala Ketu, Afani Jete Sita Femi Napta Situ, Rakudu Shite Gamada, Rakudu Shite Gamada, Aketu Kadamada, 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 Rakudu Shite Gamada, Rakudu Shite Gamada, Rakudu Shite Gamada, Rakudu Shite Gamada, Aketu Kadamada, Rakudu Shite Gamada, Rakudu Shite Gamada, Aketu Kadamada, Rakudu Shite Gamada, Rakudu Shite Gamada, Aketu Kadamada, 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 Rakudu Shite Gamada, Rakudu Shite Gamada, Aketu Kadamada, Rakudu Shite Gamada, Rakudu Shite Gamada, Aketu Kadamada, Aketu Kadamada, Aketu Kadamada, Aketu Kadamada, Hallelujah, Aketu Kadamada, Aketu Kadamada, Aketu Kadamada, Aketu Kadamada, Rakudu Shite Gamada, Rakudu Shite Gamada, Aketu Kadamada, Rakudu Shite Gamada, Rakudu Shite Gamada, Aketu Kadamada, Aketu Kadamada, Aketu Kadamada, Aketu Kadamada, Aketu Kadamada. Rakudu Shite Gamada, Rakudu Shite Gamada, Aketu Kadamada, Rakudu Shite Gamada, Rakudu Shite Gamada, Aketu Kadamada, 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 Eshawa eshatebise apikotani, Senajiche Nasiani, Simodofe, Eshawa eshatebise apikotani, Senajiche Nasiani, Simodofe, Simanewa Kokatani, Ukandera, Simajiche Niroe, Atifera.
Zamuri wala bujore bisharakina Baruke tuna patetra kuna hulfina Zamuri wala bujore bisharakina Baruke tuna patetra kuna hulfina Nipika matari tanyo kiyesha jora Kanafani nandi kajendo madamna Nipika matari tanyo kiyesha jora Kajebu madama, aku sikiramana, aku kanamara, aku sikiramana. Hallelujah, yeah, hallelujah. Aku kanamara. Jeremy, where is she? Garaki sangara waqiyyu tafrada rafan kenname salbadu bisagale waqiyyu dabada daga kutaan keenya guyyaadhaan kenname kan nufaati isaa sanbata guddaa sadaffaa warra karaa isaa qulleessan jedha. Wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Maarqos kan barreesse boqonnaa 1:1-8 jiru. Mark chapter 1 verse 1 after it. Nandu bisana Yesus Kristosin akaya. Ako isa karaa siif qopheessu si duraan ergaa njeda. Macaafa Isaayaas jechaa keessatti immoo sagaleen lafa onaa keessaa iyyaa dhagaa dhaggeeffadhaa gooftichaaf karaa tolchaa hara. Daandiin irra adeemus qajeelchaa kan jedhu caafamee jira. Yohaannis cuuphaan lafa onaa keessatti argamee cuubuudhaan yaada garaa keessan geeddarachuu keessan mul'isaa. Waaqayyo cubbuu keessan isiniif hinnisaa jedhee deebise. Guutummaa kutaa biyya Yihuudaa keessaa mandara Yerusaalem keessa kan jiraatan hundinuu lafa Yohaannis cuuphaan jirutti ba'anii cubbuu isaanii himachaa laga Yordaanositti ofiin cubsisu turan. Yohaannis uffata rifeensa gaalaa irraa dhaame uffatee mudhii isaas xeebaan hidhatee hawaannisaaf damma moggaa nyaachaa jiraate. Innis anarra kan jabaatu na booddeedhaan dhufuuf jira. Gadi gugguufee hidhaa qopheessaatillee hiikuun anaaf kan ta'u miti. Ani bishaan isin cuupha, inni garuu hafuura qulqulluudhaan isin cuupha jedhee deebiseef. Kun dubbii sagalee Waaqayyooti. Tokkicha ilma isaa
Yesus Kristus gooftaa keenyatti. Kan ulfeeffames hafuura qulqulluudhaan. Kan dhalates Maariyaam dubbarraa. Kan dhiphates bara Phiilaaxoos Beentinichaatti. Kan fannifames, kan du'es, kan awwaalames, Si'oolittis kan gadi bu'e. Guyyaa sadaffaattis du'aa kan ka'e. Gara Waaqaattis kan ol ba'e. Hundumaa kan danda'u. Gara mirga Waaqayyo Abbaas kan taa'u. Achis kan deebi'u. Warra jiraniif warra leenjifachuudhaaf annana manaa hafuura qulqulluutti tokkicha qulqullaa waldaa kiristiyaanaa tokkummaa qulqullootaas hiifamuu cubbuus du'aa ka'uufuunis jireenya bara baraas. Ameen. Yaa Gooftaa galanni ulfinni guddaan siif haa ta'u. Amma immoo kan si kadhannu ijoolleen keenya kun ayyaana keetiin kan golgaman akka ta'anitti sammuun isaanii, qalbiin hafuurri isaanii, jireenyi isaanii ayyaana keetiin akka eegamutti eebbi kee eebbi hafuura waaqarraa isaan irratti haa dhufu. Yaa Gooftaa ijoollee kana eebbisi. Yaa Waaqayyo mana barumsaa isaaniitti, maatii isaanii biratti, nama jiraatanitti Irbaa aladumaa faarfannaa mata-duree magaalaa Tolootaatiif iddoo kana kan jirtan nagaa kun nagaa afuuraan isin gaafadha. Akkam jirtu nagaa keessanii? Sagalee keessanitti dabalaa akkam jirtu nagaa keessanii hoo? Galanni Waaqayyoo haa ta'u. Keessummoonni as gidduu ni jiru. Namoonni biyya alaa, biyya keessaa jechuudha. Dhaabbilee garaagaraa bakka buutanii kan dhuftan faarfattoonni keenya, namni keenya Haadha Gaaddisaa faarfattooti baay'ee waan taataniif maqaa keessa waamu sa'aatii tokko nutti birata kanaaf oolumatti sagantaa kanaa sagantaa ulfina Waaqayyootiif qophaa'e kanarratti argamtanii eebbisuudhaaf kan dhuftanii Waaqayyo Gooftaan isin haa eebbisu isin jira. Faarfannaa xiqqoo waliin faarfannee sana booda gara sagalee Waaqayyoo ga'utti darbinaa mee namni hundumaa dubbatu magaalaa Tolootaa jedhama. Magaalaa Tolootaa. Akkasitti miti. Sagalee dabalaati magaalaa Tolootaa jedhama. Seexanni wanti inni isin mormu yoo jiraate qarshii miti, gamoo miti, waan kana inni isiniif kennuu hin barbaada. Ultimate goaliin seexanni isin mormu magaalattii sana akkasiin naannoo. Mee isin immoo magaalaa Tolootaa jedhama. Magaalaa Tolootaa. Haaleluyyaa. Ameen. Dhumni kiristaanotaa iddoo sanadha jechuudha. Gooftaan ulfaatu. Waaqayyo nu gargaaree guyyaa kana akkuma faarfataa baacaa jedhee faarfannaadhaan eebbifamna malee faarfannaan eebbifnu yeroo itti eebbifamnu ta'a. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Mee irree keessan akka godhaati sin rakkisa. Irree keessan akkas godhadhaati. Warri onneen amantii keessa jiru magaalaa Tolootaa jedhame. Magaalaa Tolootaa. Buufata qulqullootaa jedhame. Buufata qulqullootaa. Haaleluyyaa. Ameen. Yesuus guddaadha. Ameen. Yesus Goya Gabasi Suna Goya Gabasi Suna Padana Yemunia Dubayen Rajefada Jalala Tabiti Kuni Nadibe Manani Maratea Tabiti Kuni Nadibe Manani Kalbi Namute Natiyada Tabe Confenar que kiti kafame sunana padana nami undur kesal kepada Yemuya Dubaye raje pada jalala tamiti kuni jalala tamiti kuni manane manane jalala Kristus jalala tamiti kuni Haribe manane man Haribe Nabute Natiyada Tame Kofena Jalala Tamiti Haribe manane Hallelujah
Firisana Gome Oh Situna Pirome Isa Duri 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 Kausa Ko Jerkaba Atamiti Chalise Derbu Artisu Bayisuke Chaba Ele diwa kayo galati ko na hallelujah ele ko dawa kayo pula hallelujah Happy baby Jesus ke baje Arkan bonke nani perambaye chasano chiketi Atamiti nargate anani gajalla sanati Oh jalalle bodati Esa duri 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 kamsa ko jarkapa Hafte sura kaba Oh Bayisuke Chaba Kisa kanda di Karike Tiarsan Galata Gatike Tunarabayata Sagale ke sambazati Ani timale hinagare kadane tinapate tare karike tiarsa galata ketike tunarabayata galata marfami jiradu galata marfami jiradu Wana Sinadu Ulfidan Marfane Wana Sinadu Hallelujah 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 Sagale nille mana kene ke sa Yesus malaga sagale nille Yesus sagale nille Yesus Happy baby Yesus ke bajami Sabake sena Innina tibakata jaba lageti muruke kuba Kabin Kenya siti ulfate oliyanno imbaresitu Arga olla mututi lolte golgadina barbade situ Ati jabada gufta ati jabada Ati gudada Yesus ko ati gudada ati jabada moti ati jabada edukadami ati jabada namdo aderga ati jabada oh ati jabada gufta ati jabada mutilate malaba adindo fuma manaba mutilate malaba adindo Sichugenya pagenya barritanus kan Kenya Mutilate manaba dinda forma manaba Sichugenya pagenya dirrenga mas kan Kenya Kenya dirrenga ma Kenya direngama oh Kenya direngama Kenya direngama Asgabu geessan malee akka taddana geessan hin beeku garaa normaa
maqaa hedduu baattanii fincila meeqaan loltanii as geessanii waa meeqaan morma diilaallaan qilleensaa nuuf ta'uu diduun haalaas kakuu keenyan bitanne nus waan bor dhufu beennaaf garuma gadii teenyee fagootti olii tanne dungoo galataa baanne har'a waan jarri yaanne dheebuurra bishaan dhufe kaloo nuuf kunuunfamaa turetti nuti baane jallootatti tutufe Asga'uu keenya malee akka adda nageenya siin beekuu garaan ormaa maqaa hedduu baattannee baraka guutti baanee nuun abbee fincila meeqaan mormaa diilallaan qilleensaa nuuf ta'uu diduun haala kakuu keenyan bitanne nus waan borrufu beennaaf garuma gadii teenyee fagootti olii tanne dungoo galataa baanne har'a waan biyyi yaanne dheebuurra bishaan dhufe kaloo nuuf kunuunfamaa turetti nuti yaane jallootatti cuccufe kaleessaa fi eeggata jireenyi keenya boofaa sheekoonni taasifatee namni nuun dubbisaa qaama ammaatee nutti golfaa fuqqisoo haasaamaa kan keenya yeroo hundumaa tuqaa irratti eegamna kaafnee utuu haasofnee seenaa kaleessa darbeessaa kaane maalifna cunqurfamuun namni uleedhaan hanqatamu arrabni nama gowwaa sababaaf ta'e malee taateen ta'e sun hundumatta cigaasisaadha nyaata nama dhowwaa. Hallelujah! Inna bana mila Kenya Yesus ni wagesina. Hallelujah! Waktu makai madala mu milugo tunachunufa. Imenu tibakate tabafu lageti munuke kufa. Bikenya situmfate oli yanai maresitu. Arta ora kutilote bolgadi na baresi. Bikenya situmfate oli yanai maresitu. Argine na kutilote bolgadi na baresitu. Achabada, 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 Gapi Kenya situmfate oli yanai maresitu. Arga olla mututilote mishigirsa barbanesitu. Achabada, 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 achabada,
Nora, mutazile ebisu. Mootummaan Waaqayyoo Hallelujah. Mootummaan Waaqayyoo mootummaa nagaati. Mootummaan Waaqayyoo mootummaa gammachuuti. Mootummaan Waaqayyoo mootummaa qajeelummaati. Mootummaan Waaqayyoo mootummaa humni Waaqayyoo keessatti hojjetudha. Warra barbaadan isin isa keessa namaan kun haasawan isaa eebba kan isin eebbisa. Waaqayyo hafuura qulqulluun galma kana nagaan si haa guutu. Gammachuun si haa guutu. Qajeelummaan si haa guutu. Humni hafuura qulqulluun si keessatti haa hojjetu. Gaarreen afaan qoratiin yaada dubbii kun ganama. Mee wal duukaa ursaatiin magaalaa Toorotaa jedha lafa. Gooftaa harka nama kanaa qabsi. Harka koo qabsi. Warra magaalaa sana dhaalan ati nu godhi. As keessa Yihuudaan hin jiraatin. As keessa Deemaas hin jiraatin. Sagalee kana kan dhaga'e keessa Yihuudaa ta'e karaatti kana hin jiraatin. Deemaas ta'e biyya lafaa kan nyaatu hin jiraatin. Warra magaalaa Toorotaa sana dhaalan nu godhi. Ulfaadhu inni caalu mootummaa keetii ulfaadhu bara jiraannu kana keessatti mootummaa kee nuuf haa caalu. Eebbifami kabajoomi ol jedhi yeroon keenya kana booddeessiin haa eebbifamu. Mootummaa koo caalchifadhaa jiraadhaa waan nun jetteef si haa galatu. Yoo kan kee barbaaddanne kan keenya jira galanni siif haa ta'u. Duraan dursa mootummaa isa barbaadadhaa inni kaanittis ni dabalama dhameera. Yoo isa waaqarraa barbaadde inni lafarraa si barbaada. Fixuuf ennaan kadhanni kun gara koo dhufe inni ati barbaaddu si haa argatu. Inni ati feetu si haa argatu. Isa dursitu dursi ati. Hallelujah. Isa caalchistu caalchisi ati. Inni kaan barbaadee si argata. Barbaadee nama tokko haa argatu. Ulfaadhu. Eebbifame. Galata laadhaa waaqa kanaaf. Akka keessa namatti buusaa. Eebbaan beema kanaa. As kan jirtan xiqqaa guddaa alas kan jirtan nagaa hafuura ho'aan isin gaafadha. Akka dubbattanii xinnaa kan keessan an argamaa inni jiraatu sagalee guddisee xinneessee dubbadha. Isin kan keessan dabalattu. Tam jirtu nama isin cina taa'uuf teessu harka ishee harka isaa qaba. Baga irra geessee baga waaqayyo namarraa si godhee baga jiraatte jedhaati itti daddabalaa gammadaa fi sagalee keessan ol fudhadhaati. I'm
Waaqayyo ayyaana siibaa isin albee malammoo keetiin deebitee isaan jechuu jaalanna. Waa'ee isaatiif Waaqayyoon galateeffannu harka keenya walitti buusne. Addumaan immoo
bara ammaa kana keessa yerootti waldaan kiristiyaanaa waaree mabooddeellee faarfattootaa fayyamuun xiqqoo ishee faarri isaanii ulfaatutti waldaan makana Yesuus burqaa gafarsaadha. Sagantaa keessan ganamaarraa kuttanii buleessa keenyaa inni kun kennaa waldaa kiristiyaanaati siduwaadhaaf miti kan keenya jettanii buleessa keenyaaf carraa banamaa kana waan laattanii fi Waaqayyo isinaa eebbisuu jechuun jaalladha. Ofii keessanii harka rukutaa keessummoonni waldaa kana eebbisaa. Faarfataa Turaa Adamuudha. Umrii isaa daa'imummaarraa eegalee mana Waaqayyoo keessatti kan guddate faarfataa jabaadha. Yeroo barataa yuunivarsiitii ta'ee waggaa tokkoffaa barachaa jirutti bara 2002tti akka lakkoofsa Itoophiyaatti albeema isaa tokkoffaa miira miti jedhu guutummaa amantootaa biraan ga'e. Namoota baay'eetiifis eebba ta'e. Albeemni isaa tokkoffaan miira miti jedhu jalatti guyyaan gaafas hin lolamne malee mo'amnu jaallatamaa kana beeksiksii maal jedhanii kaaya dhaloota ammaa ani irraanfadhu jaalala qaraaniyoo galmi keenya loldan miti nuti araaramee warshaa gataa jechuudhaan albeema isaa tokkoffaatiin karaa isaa Waaqayyo nu eebbise. Lafti siiqqee isheetti naannofti aduun yoo baate sirnaan lixxi. Iyyaasumaaf sodaattirii tiraafikii maaf godhattirii. Dacheen harkisa guulaa qabdii wantoota harkisuuf ofitti gadi. Henookiin maaf gadhiiftiree Eliyaasiin eessaan dhaqxiree. Yesuusiin maaf dadhabdiree kana beeksiksiin maal jedhiree jechuudhaan yoo agartan naaf dhoksinaa naaf bilbiluun dagatinaa kan akka Waaqayyoo maali jechuudhaan shakkiif mamii namni waa'ee waaqummaaf gooftummaa Yesuus irratti hayyoonni addunyaa qaban afaan qabachiise. Faarfataa Turaa Adamuu baga jiraatte mootii kabajaa hunda ta'aa koo bulchaaf ajajaa ga'umsa koo maarreesuman jaja jecha tiraakii isaa tokko tokkoon nu eebbisee jira. Keessa kootu daataa hedduu jira siif kanan cira sagalee waan ta'uu qabuu koo si beekaa lammatas nama harkaa waan eegu harka keetti ol na fidee daakaas ga'aa garaan koo shakkiin qabuu jechuudhaan itti dabalees faarfatee Waaqayyo karaa isaa nu eebbiseera. Faarfannaa isaa kan biraatiin faarfachaa eebbifamne hedduutu jira. Faarfataa Turaa Adamuu turtii waggoota 18 booddee albeema isaa lammaffaa magaalaa Torotaa jedhu qabatee guyyaarraa kana nu gidduutti eebbisiisuudhaaf as jira. Galanni hundumtuu Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Magaalaa Torotaa faarfataa Turaa Adamuu baga Waaqayyo si gargaare baga gammaddee baga guyyaa kana geessi baga ayyaanni kee dabale albeema kee lammaffaatiin fuula kee as deeffattee baga eebbifamtee nu eebbistee isaan jennu galateeffadha waa'ee isaatiif. Amma kanatti aansuudhaan yerootti albeema lammaffaa kana eebbisiifnu ta'a. Luba keenya waa'ee jaallannu luba gaaddoo gara kanatti afeera isaan gara kanatti dhufanii achii booddee immoo namoota adda addaa waliin ta'uudhaan sirna eebba kana ribaanii kunneen saaqna. Hamileedhaan simatanii luba. Anis irra deebi'ee waldaa kanaa si'a lama sadiinatti fakkaata kan dhufaa jiru. Kitaabaafis faarfannaafis ganamuma irratti balbala keessan banaa waan gootaniif Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu. Obboleessi keenya immoo obboleessa jaallatamaa gaa'ilaa isaa irratti illee nama dhuga ba'umsa gaarii qabu. Waldaa keessaa illee kan dhageetti lafanni haadha manaasaa wajjin taa'uyyuu beekamaadha jedhama. Iddoo wanni taa'u wajjin nama beekamaa ogeessa fayyaa hojii daa'ima irratti hojii baay'ee nama hojjechaa jiru. Waaqayyo kun iddoo guddaan isa ga'u irra deebi'ee baga Waaqayyo si gammachiisee baga Waaqayyo karaan si ga'ee namoonni gurguddaa kunis kabajanii as jiru. Afrikaa waliin irraa dhaabbata isaa irraa namooti baay'een as jirtu waanta ta'eef Waaqayyoof galanni haa ta'u. Yeroo kana gara albeema
eebbisuutti deemnaa luboonni keenya achi as dhuftu jaarsolii waldaa achi as dhuftu keessummoonni muudama waldaan isiniif laatte paasteroonni jaarsolii waldaas achi as dhufnee walii wajjin obboleessa keenyaaf jalqabaa maatii isaa wajjin waaqayyoon kadhannaa fi warri manaasaa ijoollee isaa isinii wajjin as godhaa. Abbaa waaqayyo ilmaa waaqayyo hafuura qulqullu waa'ee maatii kanaaf galanni siif haa ta'u. Amma irraatti mana kee keessa waan isa dhaabdeef karaa hundumaa waan obboleessa keenya waan guddifteef maqaan kee ulfaatu. Amma immoo faarfannaa magaalaa tolootaa jedhu waa'ee waaqarraa nama yaadachiisu. Isaan kana fakkaatan baay'ee filatee dhufeeraaf isanni hojii kee hojjetuuf humni ijaa saba barbaadu maqaa Yesuusiin ganama kanaa kaasee haga laafatamu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin irraa hadhaa. Ammas faarfannaan aaraa gurra isaa irratti dhangalamu. Laphee isaa irratti dhangalamu. Faarfannaan aaraan afaan isaa irraa hadhuuf. Yaa Waaqayyo nama kana sitti ilaallee kana caalaa nuu guddisi. Addana jechuudha miseensa kan taatanii anis bira dhaabadhaa namoonni jettan namni waan danda'uun godha waan ta'eef ariifattanii nu dhuftu. Walii wajjiniin yeroo baay'ee kunnee gara isa taanutti dabarraa. Isin eegaa jirra keessummoonni kanumaaf dhuftan beekaa muraasa isiniif laanna warras keessaas dhuftanii saba waaqayyootti dabalamuu dandeessu. Ulfaadhaa daddafaa kottaa. Luboonni fuuldura dhaabadhaa kottaati bira dhaabadhaa duukaa kottu. Daddafaa kan namooti kanumaaf dhuftanii eebba kana wajjin eebbisnaa. Rivaayinii kana wajjin kunnee isa booddee waan nu keessa jiru dubbannee ulfaadhaa namoonni waldaa keessaa tajaajila isaa bira dhaabachuu barbaadanii daddafaa kottaa jedhaa hin kakaatu. Sootuma kaatu amaluma Oromooti. Kanuma Oromooti beekna waan ta'eef waan ol beeknuu fi gabaan Oromoo sootuma ho'a. Keessumaa kan waldaa maqaan Yesuusuma sootuma ho'a malee kanaaf beekotaa shop dhufaa jiru tokkuma lamaan. Sagalee keenya alatti dhaga'ama miti warri keessummeessa jirtanii daree keessummoonni sagantaa kanaatii fi dhufanii iddoo dabanii haala jiran yoo jiraatan itti nu beeksisaa isiniin jenna. Fayyaa ta'a. Dr. Darajee fi warri keessummaan warri adii kunis isaan ol duukaa rivaayinii kutuu waan dubbatanii waan dubbatu keessummaa isaati isaan kuni waaqayyoof galanni haa ta'u. Namoonni waldaa keessaas obboleessa kana bira dhaabadhatan daddaftaniitu dhuftanii nutti tolaa. Yeroo kun yerootti rivaayinii kutamuudha. Daaliin itti hafuufu. Namoonni tokko lamaan dhufaa jirtu waan ta'eef itti fufaa. Tole, amma gara rivaayinii kutuutti adeemna. Egaa warri kun marsaa jalqabaa yoo ta'an iyyuu marsaa lammaffaa walitti deebina jedheetan abdadha. Kanaaf amma keessummoonni keenya jechuudha dhaabbata isaarraa kan dhufanii rivaayinii makutuu malee dubbachuu barbaadanii naan jedhanii. Eshi, Mr. Timoteos dubbachuu hin barbaadu garuu rivaayinii makutaa jedhanii jiru. Kanaaf yeroo kana jechuudha poloota keenya rivaayinii gara kanatti nu geessitu. Goshee akkas muuziqaa. Gara jitti laata achi butata. Achuma si gaara boon. Suuraa fudhatan. Dr. Darajeef keessummaan isaa rivaayinii ol duukaa kutuu luboonni keenya nummuu harka keenya walitti buufnee. Amaleedhaan harka keenya walitti buusnee waa'ee ilbeema kanaaf waaqayyoon galateeffachaa. Kaanee dhaabbannee hamilee kenninu waaqayyoon galateeffachaa waa'ee ilbeema kanaatiif eeyyeenu. Hamilee buusaa galata waaqayyoodhaaf. maqaa waaqayyo kan abbaatti
kan ilmasaa kan hafuura qulqulluutti albeemii kana eebbifnee maasii waaqayyootti gadhiifneera. Ameen. Waaqayyoo galateeffannaa. Meera wanti isaan fudhatanii deeman naa fidaa. Bakka siidii wanti isaan fudhatanii deemanii. Egaa amma kana booddee namoonni nama kana bira dhaabata jedhan. Zaayinii waggaa irraa namni ka'ee jennaan jirbii wal gargaaree jennaan waggaa irraa manni kun diigame dachaa sadii ta'ee ol gadi bal'ate as keessaa daa'imman dhaloonni addana keessa jiru utaalanii inni magaalaa Tolootaa jedheera. Magaalaa Tolootaa gara otoo hin ga'iin magaalaa tokkummaa Finfinneetti dhuftanii gudoo keessan ijaarratanii achumatti magaalaa Tolootaatti immoo turaan isin dabarsaa jechaadha. Guddichi Afrikaa jirbii wal gargaaree leenca jedha. Nama tokko duuba nama 8tu jira jedhee nama miliyoona 20 walitti fidaa kaapitaala biliyoona 20 kaampaanii 150 isaa ol hojjetaa dhaabbiidhaan 155 liistiroo 150 abbootii aksiyoonaa intarpireeshiipii 150 mana 500 biqiltuu miliyoona 20 fi kan argatu irraa dhibbantaa tokko hanga 10tti dhalootaaf kennuudhaaf galma waggaa 10 qabatee kan ka'e kaleessa African Holding Foundation kan jedhu Facebook keenyarra African Holding Groups kan jedhu lixxan ilaaluu dandeessu dhaabneerraa mootiin kolfaa addunyaa Balaachoo Maaster Balaachoon brand ambaasaaddarii ta'e kaleessa muudameera. Hundeessaan kanaas pirezidaantiin kanaas anumadha. Hundeessaan kaampaanii Afrikaa Holdingii gaggeessaa olaanaa Siiyoonis anumadha. Kaampaanii 150 hojjetaa dhaabbiidhaan 155 gaggeessachaa turan. Hoogganaa olaanaa achi ture. Social economy and business kan jedhu hoogganaa olaanaa ture. Isatu African Holding Foundation dhaabechaadha. Tura baga gammaddu. Waan jedhu turaadhaaf akka kaampaaniitti kennuu hin danda'u. Kaampaaniin hoogganaa hundaati waan ta'eef. Dhuunfaa kootti turaadhaaf yeroo dhuma ji'a kanaa kan gartokko kennamu waggaa kanatti immoo amma sanii 30tti kan kennamee xumuramu qarshii 500 kenneefii. Sir, come on. I'm giving him $500,000. What do you give him? That's a lot of speech. Saloti sin sallana ani ada sani ta umbarre ufani na dudubatane. Look, Ethiopia is going to give for the world. We are the origin of mankind. We are not beggars. We are going to give prosperity for the world. World come in Ethiopia and learn everything. We are the origin of democracy. We are the origin of mankind. We are prosperous. We do that. Haati warraa isaanaaf obboleettiidha. Kana jechuun miinsa isaaniiti. Yeroo dheeraadhaaf hojii waaqayyoo yeroo inni hojjetu wajjin turre ammas hojii waaqayyootti jira. Aniif maatiin koo qarshii 50,000 faarfannaa eega faarfannaa qabachuu warra barbaadaniif yoo ta'e. Keessumaa ani maqaan koo Wangeelawii Damalaa Qanaan jedhama. Fuula kan hojjedhu tura dammoo ijoollummaa isaatii kaasee namatti karaa adda dhiibbaa goonee mul'anni waaqayyoo waan keessa jiruuf mul'anni si keessa jiru addunyaa qaqqabuu qaba dhaloota qaqqabuu qaba kan jiru dhiibbaa gochuudhaan guyyaa har'aa kana waaqessa gargaaree gargaartuu waan dhufeef gammachuudhaan kan ka'e an yeroo kana jechuudha albeelii kana barrii 70,000 biteera. Eebbifamaa waaqayyoo eebbifama ani maqaan koo Gammachiis Fikaaduuti miseensuma waldaa kanaati birrii 20,000 irraa biteera. Birrii 20,000 bisuu achis Ibsanii maqaan koo Barsiiftuu Hunduu jedhama. Ollaa faarfataa Dooktar Turaafaadha. Haadha ijoollee afuriidha. Ijoollee koo bakka bu'ee
kuma shanii albama kanaa uume. Eebbifame Waaqayyo eebbisu. Dirribaa olii magaalaa Jimmaarraa qarshii 10,000 tiraansfer gochuudhaan walumaa galatti 100,000 albama kana bitataniiru. Sanyii Dureessaa qarshii 10,000 tiraansfer gochuudhaan Bu'aa Tasfaayee qarshii 10,000 tiraansfer gochuudhaan Shifarraa Sabbatoo qarshii 5,000 tiraansfer gochuudhaan Marsan Tasfaayee qarshii 3,000 tiraansfer gochuudhaan Tamasgeen Sabbatoo qarshii 5,000 tiraansfer gochuudhaan Yoonaas Nagaasaa qarshii 1,000 tiraansfer gochuudhaan Gaaddisaa Taarikuu qarshii 3,000 tiraansfer gochuudhaan Irra deebi'aan tokko Awaash Baankii 0132 0109 76 qabachuu dandeessu. Azer Baankii fayyadamuu dandeessu. Sakaan immoo itti fufachuudha. Kooperaatiif baankiinis jira. Itti fufaan deema. Tole isinii jirra akka isin hirmaattaniif affeerraa isinii goona tajaajila kana tumsuudha keessa isaanis dhufaniiru. Duraa baay'ee jaallannaa duraan tajaajilaa ni baay'ee jaallannu tajaajilaa faarfataa waldaa keenyaa ergaan baraka keessa isaa jiru dubbiin dubbatu kan namatti tolu keessumaa ammallee si jajjabeessuu kan barbaadu tiiktookii irratti argattaniitti warri argattanii bifa beeksisaatiin wangeela mootummaa Waaqayyoo lallabaa hawwataa jecha nama laphee namaa cabsuuni tiiktookiidhaanii yeroo dubbii Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo dabarsuu gaamatti baay'ee kan namooti baay'een ittiin fayyaa jiranidha. Bifa sana jabeessisiin jedha faarfannaa keessatti Waaqayyo isa eebbisu andurii 2,000 fudhadheera. Waaqayyo mayyaan si yabaayisu. Eebbifamaa luba keenya. Eebbifamaa namooti kan biraanis sa'aatiin keenya deddeemaa jira yeroo laaqanaati. Lubni sila lallabaaf dhaabachaa oolanii ammas asirra jiru. Kanaaf daddafaa warri kaane lubaa si boqochiisnu nama kan biraa. Shubbireessa keenya turaan baay'ee ammas jechuun barbaada deemee karaa nama kun qarshii 2,000 nan tumsachuu barbaada. Ifaadhaa nuti kanneen 2,000 fudhatanii jiru Waaqayyo sinaa eebbisu. Luba harka keessanitti qabaatu Waaqayyo sinaa eebbisuudha. Waaqayyo isaan eebbisu kunis keenya bakka gara kanatti kottu isaa wajjin taa'anii immoo tole namooti hirmaachuu barbaadanii daddafaati. Inni kun maqaa namaas beekaa, fuula keessanis beekaa. Kanaaf yoo gargaarre gaarii dheedeeti. Daddafaa namooti galmeessaa jirtan jaallattan daddafaati. Maqaa namootaa gara kanatti nuuf fida. Faarfattuu Wayyaduu Taaddasaa amma kun iddoo kana jirti anis fuula kana dura waa karoorsitan jira. Amantoonni keenya garaadhaa qabaatan yaada keessa nama buufatanii anis fuula kana fuuldura waa nama bu'eette qarshii kuma furii kan faarfattuu Wayyaduu harka rukutaafi hamila kennaa fi namoota keenyaaf. Hojjetaa Wangeelaa Dassee Tasfaayee birrii 2,000 albee makana fudhatee jira. Faarfataa Lataa Wayyeessaa birrii 5,000 albee makana fudhateeti kan inni jiru. Eebbifamaa isiniin jenna. Sagalee tokko dhaga'eera. Naasisee walumaa qarshii 5,500. 5,500. Naasisee walumaa birrii 5,500. Birrii 5,500. 5,500 irra geenya jirra. Obboleessi keenya gammachiis Fiqaaduu amma iddoo kana dhaabatee obboleessa keenya tumsuuf qarshii 20 kenneera. Miseensa waldaa keenyaati harka rukutaa fi gammeera. Qarshii 1,000 nan irraa fudhannuu jedhee qarshii 1,000 boona irratti dabalee gammeeni 6,000 irratti qarshii nutti fakkaata. 100 dabalee 100 dabalee 6,000 keenya jirra. As kunoo harka jira. Yoonaas qarshii 1,000 bakka tokko 57 irra jira nama. Tokko 57 lama 57 lama 57 lama harka jira kunoo. Kot adeemi toli gala. Maal jette qabne? 57 irra jira. 58 gammachiis Fiqaaduu tokko 2 2 3 harka rukutaafi. 58. Kottugaa.
Turaan gara kanatti kottu. Turaan luboota keessaa kennaa kana kennaa fi qotaati. Kennaa kana haqa qotaa fi qofichu.
Sababina kakamu sarafu gargaara sarafu pamanna kabis hallelujah haala gargaara me harki si fuulduratti kaachisiiti indeema miilli gaariifate
kan saati